Ruutaa fi Abrish kaleessa maaf hin dhufne jettanii baay'inni keessan gaaffii gaafachaa turtanii, baay'inni keenya gaaffii gaafachaa turre. Kaleessa Ruutiyyee maaf hin dhufne, Ruutiyyee yaadni irraa bakka ishee aan alatti nyaanni nuun bu'u, bishaan nuun dhugamu jennee hunduma keenya iyyuu edda nu dabbaree turenna. Har'a garuu wanta aaratiin hin dhufu jennee abdii qabna. Ruutaa fi Abrahaam Lu'uuliyyee qabatanii katamaa ba'anii surprise nu godhu. Taznaannoo deemu 500,000 fi 300,000 waliin kabaju jennee abdii qabna. Abrahaam hin kabajneef hin beekna, yoo faranjuu biinii minaamina ta'aniit iyyuu ta'aniit kabajaniif malee Abrahaam hin kabajneef jechuudha. Ruuttiidhaaf hin kabaju jennee abdii qabna. Har'a wanta aarati, waan das nama godhu, waan nama gammachiisu, waan nama bohaarsuun, aarii keenya kaleessaa, dabbirtii keenya kaleessaa wanta nurraa balleessuun hin dhufu jennee abdii qabna. Hundi keenyayyuu oolsaan hin eegne jechuudha. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa galata Waaqayyoo ani jira. Kan Waaqayyoof galan haa ta'u. Bakka jirtanitti nagaa Waaqayyoo dachaa dachaadhaan isiniif haa baa'atu. Warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe, share gochaati maatii akka taatanan isin gaafadha. Subscribe godhaa, like godhaa, nu jajjabeessaa. Maaf nu jajjabeessitan? Dhugaa Rabbiif nu jajjabeessaana. Like godhaa fi obboleessa kootii fi anaafis akkasuma like godhaa. Warri immoo habashaa qamisii ho'isachuu barbaaddan nu ajajachuu hin dandeessu. Commentiirra nu harkaa hin dandeessu. Karaa barbaadan isinitti taasisuu dandeenya. Teelegiraamii, Waasaappii, Iimoo hin qabna. Habashaa qamisii hojjeta brotheriin koo. Wanta barbaaddan as teessanii, bakka barbaadan teessanii ajajachuu hin dandeessu. Inni oo'ee wanta hundayyuu fixee bakka ga'uu qabu sanii isinii geessuu hin danda'a. Warra madaamii jirtan, maatii keessan gammachiisuu barbaadan, abbaan keessan, haadha keessan akka isin eebbistu, akka isin eebbisan yoo barbaadan, uffata ho'aatii masqalli qaqqabaa jira. Masqalaa ho'aatii ergaa fi surprise godhaa. Haati keessaniif abbaan keessan isinii eebbisanii, eebbi haadha fi eebbi haadha fi eebbi abbaa eessumattuu hin argamu. Eebba argadhaa ani isin jedha.